warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota YouTube chaanaalaa hayyama jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmanni rabbii kadhumaan qabne isin bira haa jiraatu. An nagaa jira, isin akkam jirtan hordoftoota kiyya. Warroonni subscribe like share gootanii na jajjabeessitan galatooma hedduu kadhanni keessan guddaadha. Galata keessan an himee hin danda'u. Warri haarawaa taatan asumatti dabalamaan na jajjabeessaa. Na jajjabeessuun keessan immoo haamilee naaftaa naaf jedha Oromootti qaali isiniin jedha. Asumaan du'aasaa illee isinitti hin dheeressine. Viidiyoon kiyya kaarra qabadhee dhufe immoo waa'ee obboleettii teenya Dubaayin keessatti rakkoon irra ga'eedha. Subhaanallah, rabbiin nu haa laaffisu. Kun carraadha. Rabbiin nu haa laaffisu. Hamtuun taane immoo rabbiin nurra haa qabu. Rabbiin mana gaarii nu haa seensisu. Mana badaa seenne rabbiin nu haa laaffisu. Ganama yoo dhufnu rabbiin mana gaarii nu haa seensisu. Maal godhan martuu carraadha. Waa maraafuu numatu miidhama. Rabbi waa maraa nu haa laaffisu. Garummaa akkanatti nu diqqeessitee nu salphiste. Beeri arabaa nurratti taphattu, ijoolleen arabaa nurratti taphattu kana jalaa rabbiin ga'ee nuun haa jedhu. Mana keessan taa'a kabajamaa dalagadha jiraadha rabbiin nuun haa jedhu. Ka ganzaba dhoorgatamu nuyi, ka tumamu nuyi, ka gochiin taane irratti raawwatamullee nuyi. Kana maraafuu rabbiin ga'ee nuun haa jedhu. Osoo jireenyi biyya keessa wanti dalagatan jiraatee biyya keenya teennee dalagannee kabajan biyya keenya keessa jiraanne kuni martuu hin jiru. Rabbiin ga'ee salphina kana keessa ga'ee nuun haa jedhu. Salphina kana maraa rabbiin najaa jalaa nu haa baasu. Obboleettii teenya sanallee rabbiin waa maraa haa laaffisuu fi rabbiin khayriin gammachuun waa maraa khayriitti sii jira, gammachuu sii jira, waa maraa sii haa laaffisuu jennaan Oromootiya. Ni qarqaarsa barbaachisu hundi keessanuu qarqaara itti dhaga'ama. Namni waa hedduu rifateetiin hin jira. Homaa miti abshir obboleettii teenya. Kuni rakkoon nama hundarra waan gayuudha. Abshir inshaallah dalagallee barbaaddu rabbiin mana gaarii naman akka jannata itti gammaddu man akka haadha abbaa karaa itti argattu. Ka waa hunda itti gammaddu rabbiin sii haa taasisu. Akkuma san abbaa manaa isillee dhukkuba jedhanii rabbiin haa fayyisuu fi isillee dalagaa gaariitti haa deebisu. Hin galallee yoo jette Oromootiya bakka jirtan maraayyuu qarqaara. Akka isiin qalbiin isii cabe kanatti qalbii isii gammachiisa. Qalbiin isii waan cabee jiruuf rabbiin qalbii isii haa gammachiisu. Maal godhu hunduu carraadha. Amma gochi kennu du'aa hima godhachuudha. Rabbiin nu haa laaffisu obboleeyyan teenya. Rabbi isin haa eegu. Bakkuma jirtan maratti rabbi isin haa eegu. Warra mana badaa seentan rabbiin isin haa laaffisu. Mana akka haadha abbaa isin haa taasisu. Hamtuu isinirraa haa qabu. Waan hin taane isinitti yaadu rabbi isinirraa haa qabu. Bakka jirtan maratti rabbiin isin haa eegu. Inshaallah rabbuma isin bira jira. Jajjabaadha. Hamtuu rabbi obboleeyyan keenya ka mana namaa keessa dalagan hundaa rabbiin irraa haa qabu. Gocha hin taane gocha ummanni namaa fi rifatuu hin qabne kana rabbiin amma ga'ee jedhee nuuf haa rifatu. Rabbiin ga'ee jedhee nu haa gargaaru. Ani godhan jiru obboleeyyan kiyya obboleettii teenya. Jajjabeessaa warroonni share gootanii fi like gootanii fi gargaartan hunduu galatooma. Walii akkanatti walii birmatuun wal gargaaruun wal cinaa dhaabatuun yoomuu akkanuma itti fufaa. Jajjabaadha. Akkanuma gargaara obboleeyyan keenya ka rakkatanii ka damoosni dhoorgatame. Ka waan adda addaa rakkatan hunda rabbii walitti qabaa nama hunda haa laaffisuu fi ka biyya kam hundaa keessa jiru. Gabrummaa mana namaa keessa jiru kana hunda rabbiin haa qarqaaru. Rabbiin kana keessa nu haa baasu. Rabbiin kana keessa ga'ee nuun haa jedhu hordoftoota kiyya. Egaa yaadni kiyya kana akkuma namni hundu miidiyaarra oofe anillee akkuma nama kamituu yaada natti fakkaaturra natti mul'aturra yaada ibsachuu kiyya anillee. Kanaafuu rabbiin nama hundaa rakkoo yaada inni jiru keessaa haa baasu. Ka dhibamee mana namaa keessa jirullee rabbiin haa fayyisu. Egas akkana isheen jedha hordoftoota kiyya. Jajjabaadhaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagayaan naa turaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh hordoftoota kiyya. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? አልሐምዱሊላህ። እቺ ልጅ በጣም ታሳዝናለች። ያለችበት ሀገር ዱባይ አቡዳቢ ውስጥ ነው። ኮንትራት ቤት ነው ያለችው። ያለችበት ቤት ጎረምሳዎች አሉ። ሴትዮዋ ሰራተኛ የምታስመጣ
ለልጆቿ ብቻ ነው ለስራ አይደለም። እና ከሷ በፊት የነበረች ሰራተኛም እንደዚህ አይነት ችግር ውስጥ እንደነበረች ነው የምትናገረው። በልጆቿ ሁሌ እንደተደፈረች ነው። ከዛ በግድ መድኃኒት ይሰጧታል እና በጣም ችግር ላይ ነው ያለችው። በብዙ ወንድ ልጆች ነው የምትደፈረው፣ በአንድ ወይ በሁለት አይደለም። እና በጣም ስቃይ ላይ ነው ያለችው። እባካችሁ ይህንን ቪዲዮ ይዛችሁ ለህግ አካል በማድረስ እቺ ልጅ ከዛ መከራ እንድትወጣ እንዲሁም ደግሞ እነዛ ሰዎች በህግ እንዲጠየቁ እቺ ልጅ እንድትካስ አድርጉ እባካችሁ። ኢትዮጵያውያን ድረሱላት። ጆሌ ኦሮሞም ጫንኩን ዱባይ ቡደዊ ኬሰ ሆጀቲ መነናማ ኮንትራታ ጆሌ ዲራ ቀብዲ ቃሊቲኒ akkasiin humnaan daffaramtu yookaan immoo gudeedamtu gochaa jirti. Achi booda kiniina dirqiin liqimsiisu warri Dubaay Abuudaabii keessa jirtanu qaama dhimmi ilaallatu biraan gahaa. Viidiyoo kana gara afaan Arabiitti hiikaati. Yeroo gabaabaa keessa mucaan kun achii baatee warri gocha kana asirratti godhallee akka seeraan gaafataman godhaan siniin jedhaa eebaakkaachu dirasullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, shukran lillahi. Alhamdulillah, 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 shukran lillahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oromoo ko jirtu baga jiraatan na jiraadha. Viidiyoo tana sheer naa godhaati. Ahmad obboleessa kee biraan naa gaha. Adaraa keessan abdiin qaba akka sheer gootanii biraan naa geessanillee. Obboleessa ko viidiyoo tana agartee na biraan darbin. Adaraa waaqa adaraa lafa na biraan darbin. Dachis kenne samiitis kenne biraan darbin. Fooloo naa deebisi keessan na dubbisi. Dirqama keessan na dubbisi. Waa'ee obboleettii teenya tana zim jechuu hin qabnu keessan na dubbisi. Obboleettiin teenya tun amma seera harka jirti. Seera harka jiraatullee garuu nama ishee barbaachisa micootana. Harraqanii sadi guutteerti. Harraqanii afuraffaadha. Erga manaa baate jechuudha. Garuu namni qallaan tokko dhaqee micootan allaalle. Hagammaa darasii maal keessa akka ishiin jirtu namni dhaqee ishee ilaalee hin jiru. Micootana qaama ishee irratti bichaa miti. Miidhaan kan gahe. Sammuu ishee irratti illee miidhaan gahe. Laphee isheetu cabe. Micoon tun haadha ijoolleeti. Ijoollee qabdi. Ijoollee ishee arraaggaftee dhufte. Ijoollee tootiin guddifadha. Jetteet biyyaa baate. Hin taane hireen namaatun akka nama gootu hin beekanii mana hin taane ishee aggaaxamee wanni hin taane ishee irratti raawwatan. Kanaafiyyee obboleessa kiyyaa ulamaawwan Dubaayin keessa jirtanillee mee rabbumaaf jaa micootana dhaqaati laalaa gorsaa omaayyuu miti wanni sirratti raawwatamee nama hundarrattu raawwatamuu kan danda'u jedhaanii akka jireenya ishee boruu jiraattu akka of jajjabeessitu ilmoo isheeti akka jiraattu taasisaa. Abbaan manaa ishee dhukkubsatee ciisee jira. Kanaaf micootana yeroo ammaa kanatti nama barbaachisa. Please Oromooti. Viidiyoo tana sheer naa godhaa. Ulamaawota Dubaayin keessa jiran biraan naa ga'a. Sheekota Dubaayin keessa jiran biraan naa ga'a. Rabbii keessanii jedhaa micootana dhaqaatiin laalaa. Kara biyyaa hoo galchan ta'e gargaarsa akka taasifamuuf. Hoo kara biyyaa galchan ta'e dirqama gargaarsa akka taasifamuuf. Yoo mana jijjiiranii fi mana biraa galchan ta'e mana galchasan bilbilli bitamiif akka kennamuuf. Haalli hunduu akka mijaa'uuf micootanaa godhaafi. Daraa waaqa. Ani hagin danda'u tana bichaadha. Tanaa dhalaganii waan biraa hin dandeessu. Tana bichaan danda'a. Sinitti iyyuu sagalee ta'uu fi bichaan danda'a. Ani kan jiru biyya biraati. Isin Alhamdulillah, alhamdulillah, shukran lillahi. Alhamdulillah, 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 shukran lillahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ligi jalatti argamtan asuma YouTube channel kana subscribe gochuun dagatina like share gochuun waa hunda hamilee keessan jajjabeessa waan ta'eef kanaafuu obboleettiin keenya asiin dura rakkoo keessa jirtu miidiyaan martii gargaareetiin share gootan hedduu galatooma. Rakkoo cimaa keessa jiraataa turte miidiyaa kanarratti namni martuu ol gad oofaa ture hunduu argaa turre baga rabbiin mana cinqaa mana rakkoo sanii isi baasee jenna obboleettii teenya alhamdulillah rabbiin achii baasee tiniin jira. Alhamdulillah baga rabbiin achii baase baga rabbiin mana musiibaa sanii baase alhamdulillah qalbii tante cabtan humaa miti abshir obboleettii teenya humaa miti har'a gaddeessa malee borusii darbaa. Gocha ati mataan kan kee yaaddoo keessa seentee qalbiin tantee si cabe kana rabbiin gammachuutti si haa jechuu laaftumatti waa maraa si haa laaffisuu waa hundaanuu jajjabeessaa obboleeyyan kiyyaa warroonni dhayxanii ilaaltanii gaafachuu dandeettan gaafadhaa
gargaara Oromootiyaa gargaarsa keessan miidiyaa irratti illee sheer gootanii walii gargaar walii birmatuun akkanumatti itti fufaa isiniin jedha. Alhamdulillah baga rabbiin achii baase. Alhamdulillah galullee barbaadde gargaarati. Rabbiin nagaan gara biyyaa gara ijoollee si haa galchu. Dalgatullee barbaadde rabbiin mana akka haadha abbaa mana nagaa rabbiin si haa seensisu jedha. Egaa viidiyoon kiyyaa kana asumarratti xumura. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti hordoftoota kiyyaa alhamdulillah asumaan anillee gammachuu obboleettii rakkoo keessa jiru san obboleettii teenya Dubaay hin jirsa. Asumaan anillee yaada kiyyeessadhe baga rabbiin baasee alhamdulillah ammallee rabbiin mana gammachuu isii haa seensisu. Rabbiin giddiin qabu akkuma mana cinqaa san keessaa baase mana rabbiin mana fataraatti isii haa deebisu. Dalagachuullee barbaadde galullee barbaadde rabbii waa maraayyuu gammachuu isii godhee isii haa laaffisu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaatti hordoftoota kiyyaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.